جراني بفضل ربك يا قاهر الكون ربي سألنا قال فوز في الدارين بفضل ربك يا قاهر الكون مشركو توجي لما مولول قالوا إسلام ما نور قد دابوله يقوس مسلم عسكت والجبل جابانوس جبسانوس اتجاه بوله لا في الرنجرو ججبا جمله نموت كخالد كيزا دبوله وما دبسي سندن دنيا خالد كان حرقه جرتي قتيله حركة كندك هرقة بإنجاله ربي تيامني ملك نساتله وان دوران جبات هرقة سنلاله كما ربي رالي فما كجيلي جيدين برديرا دني سنيلولي كبسوك يوم أبوها بمالي أجين كما ربي تيلي غلي ملكي إنكم كتولي أبشر جدانيني بفضل ربك يا قاهر الكون gammachuu sahaabaan gaafas gammajanii dhufaa jiraachuu isaa duraan dhaga'anii rabbiin nabiyyi isaa duraan beeksifnaani isaanis beeksisan sahaabota isaanii makka tiruuf keessaa baaftee ergite jedhanii Khaalid dhufaa jiraa simaddaa jedhanii diiniif labbee hangaanne isaaf gammadanii Khaalid erga dhufee walga'ee jaraan gammadee gammachuu galtee bakkee kaanii bifadli ribkika yaa qaahira alkawni Khaalid erga dhufee Qurayshii kaabahee isa gaabbisiisee homtinni turtahee erga islaamummaan qalbii isaa irra gahee maalummaa imaanii dandamatee kahee argee akka seerri rabbii gaarii tahee maal jedhee lolaa ture ammaalumaan ta'e akka sofiin jedhee erga gaabbee kahee jedhanii nabiyyi rabbiin asiinsi kahee siif dhiisaadha inni waan duraanii ta'e سيفين كإسلام الرد كان ترجباته سيج إسلام الرحل لوانا دوته خالد إن شاء الله جد لك فتيك فجمان والكي إلمو خدمة ديني بفضل ربك يا قاهر الكون فضل ربك ساكدا والكي إسلام خالد في دي والإنكي بكمل لك يا بكمل لغي bakka sabakkaatu reefuma wal gahee akkuma duraan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته baga nagahan jiraattan jenna obboleewwan keenna insha allahu ka kayriidha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baga kayriin kanarratti waliin nu deebise jenna kanatti aansuudhaan akkuma beekamu insha allahu ta'aalaa har'a yoo rabbiin alamaa fedhee mata dureenan qabadhee isinii dhihaadhe dilii takkiyyuu agartee abaarii nama zollomtee sodaadhu isa jedhu duuba abaarii nama zollomtee sodaadhu nama zolloman kamiidhan karakkoo irraan gahan jechuu abaarii nama sanii sodaadhu akkana jedha mata dureen keenna karraa inshaallah ayata rabbii keennaa ragaa godhanne akkasuma hadiisa nabii keennaa ragaa godhanne salawaatu rabbii wasalaamu alayhi haasawa warra gaggaarii itti aansina nafaana bu'aa duuba zulmiin akka malee hamtuudha waan jireenya namaa ka addunyaatii fi ka aakiraallee booressarraayyaa obboleewwan kiyya jireenya namaa ka aakiraatii fi ka addunyaallee nama jalaa booressarraayyi rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu maa lizaalimiina min hamiimin walaa shafii'in yuxaa' warra agartee nama zolloman rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dubbatee nama miidheef aanalleen hin jiru guyyaa qiyaamaa ka isaaf gargaaru akkasuma maganta seenalleen hin jiru ka rabbitti isaa dhaqee jaarsummaa isa dubbatee rabbiin agartee irraa qeebalu tokkolleen hin jiru jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala
warri nama miidhe guyyaa qiyaamaadhaa aanallee hin qaban nama manguddummaa isaanii rabbitti dhaqullee hin qaban ka rabbiin sababaa sanii manguddummaa isaanii irraa qeebalee isaan shaffa'ee guyyaa qiyaamaadhaa ni beeytan ka nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam namni shafa'aa guddoo ummata fuudhu isa ambiyoonni akkasi eegasanii ummanni mu'mintoota namni magantaa rabbitti walii dhaqa nama miidheef guyyaa qiyaamaa magantaallee agartee isa zaalimaa ka miidhaa ta'e kana ka nama miidhu kanaaf kuni martuu hin jiruu jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa subhaanallah ayata biraa keessatti wamaa lizaalimiina min nasiir nama agartee miidhaa kanaaf isa nama miidhu kanaaf ka bifa kanaan beekame kanaaf ka akkaan nama miidhu kanaaf tumsaan tokkollee hin jiru jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala tumsaan tokkolleen isaaf hin jiru kanaafuu nama miidhuu irraa ilmi namaa uf eeggannaa guddaa godhuu qaba yaa obboleewwan kiyya lammata nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam hadiisa tokko keessatti waan nuun jedhu wattaqii da'wata almadluum فإنه ليس بينها وبين الله حجاب كدا نما أغرتي أباري نما أغرتي نما أبارو كدا نما ربي كداتو نما إسميد الرد صداد وجد النبي عليه الصلاة والسلام واتقي دعوة المظلوم كدا نما ميدامي صداد وجد نمني ميدامي توكو يو أتي ميتي سرك كداتي جدو كدا سنيتي في جدو ربي قردون تكلين هنجرتوني كي بلمتي أكنا جد النبي كينا عليه الصلاة والسلام jidduu nama saniitii fi jidduu kadhaa saniitii fi jidduu rabbii girdoon takkailleen hin jirtu kadhaan sun ni qeebalamti jecha akkasumatti qeebalamti jecha duuba yaa obboleewwan kiyya kanaaf rabbiin keenya nu haa tiisu tika rabbi irraa barbaaduu barbaachisaa nama miidhurraa uf eeguu barbaachisa duuba ilma namaa kana miidhurraa uf eeguu barbaachisa namni nama miidhe yoo inni miidhamaan sun du'aayii sirra kadhate du'aayin sun ni qeebalamti gaafa sawwayti masan habaa mansuuraa taata katmis si bada jecha jireenni kee ka addunyaallee si jalaa miidhamee ka aakiraallee si jalaa miidhama mee kanarratti insha allahu ta'aalaa seenaa warra gaggaariidha ka asiin duratti agartee warra nun duratti dabran ka waa'ee kanarraa barreessanii lafa nuu kaahan irraa haasofna insha allah nafaana bu'aa isiniin jedha duuba gaafa tokko intalli takka manguddittiin takka manguddoodha hiyyeettiidha waa hin qabdu goojjoo takka agartee kaamataa walitti qabattee achi keessa galti bakka goojjoo isii kanatti dhufee mootichi gaafa sanii fooqii ijaare imaaraa bareedduu tana fooqii bareedduu tana ijaaree gaafa isiin geeffamtee daaw'idhaaf dhufee agartee waytii ilaalu imaaraan akka ajaa'ibaa bareeddi fooqiin ajaa'iba fakkaatti fooqii tana laalee hin bareeddi jedhee faarsee wayita inni akkana mil'atu maddii agartee fooqii tanaa goojjoo takka jira goojjoon tun hoota maaliiti taasteetu jennaan ta miskiina takkaati jedhaniin jaartii takkatu asitti keessa galaa guyyaa deemtee walii gadi deemtee waa barbaaddattee riskii galgala mootuu dhuftee as keessa bultii jedhaniin jennaan duuba agartee fooqii kana agartee biratti goojjoon akkana argamuun fooqii tana fokkisaami jedhe protokoola isii balleessa jedhee eegasanii duuba buqqisaa balleessaa tana asii jedhe jennaan ka ajaja isaati ajaja mootichaa eennutti daree fuudhanii agartee goojjoo buqqisanii fuudhanii darban jaartiin waan funaannataa oolte wayta galgala isiin galtu goojjoon isiin jirtu yaa subhaanallah waytima kana ni gaafatte duuba goojjoon tiyya maal taate beeytaa amiiratu dhufee mootichi fooqii tana akkanan laalee fooqinni bareeddii argee goojjoo tana jalatti laalee goojjoon tun agartee fooqii kana fokkiftee jirtii fuudha asii darbaa jedhee jennaan asii buqqifnee darbinee jedhaniin dhageeffadhaa duuba waan rabbiin alamaa jedha hadiisa nabii keenna alayhi salaatu wassalaam wattaqii da'wata almadluum فإنه ليس بينها وبين الله حجاب نبينا كان جديمي كدانا ما ميدامي صدادو جد نمني ميدامي يو دعائي ستي كداتي كدان إساكي بلمتودا جدو دعائي سنيتي في جدو ربي قردون تكنجرتوني كي بلمتي جي نبينا عليه الصلاة والسلام ويتي مسوان جد تجارتين تن
yaa subhaanallah ana kuntu gaa'ibatun fa ayna kunta anta yaa rabbal aalamiin ani fagaattuudha ta'e ati hoo eessa biraa dhayxe yaa rabbi jetteen duuba rabbii won inni irraa fagoodhaan jiraare rabbiin hidda amaadhaa ka jedhan kanarra sitti dhiyoo miire waytima isiin hagana jette yaa rabbi an biraayin deeme biraayin fagaadhe ati eessa biraa dhayxe yaa rabbi goojjon tiyya diigamte jetteen rabbiin yaa subhaanallah fooqin agartee kaa dheerumminni isii asii samii keessa jiru kun waytima san nama isii keessa jiru waliin dhaabbataa garagale hundeedha waytima san fooqin hagas dheeratu ka dhaabbannaan isaa hagas dheeratu ka haarawa ijaarame ka mootin ijaarsise ka bareedumni isaa akkasi yoo kalaamni hagana jaartii afaanii bahe waytima san hundee isaatiin fooqin kun subhaanahu wa ta'aalaa garagale duuba waan isa keessa jiru guutuu waliin qabeenya isa keessa jiruu fi lubbuu banii aadamta isaan keessa jirtuu waliin akkasi garagale duuba fakkaana habaa'an mansuuraa eenyu ka akkana dalage yaa obboleewwan rabbii alamaati eenyu kadhatte isiin rabbii alamaa kadhatte yaa rabbi an biraa fagaadde ati eessa fagaatte etteen isiin ta rabbiiti ka gabritti rabbiiti namni cufti gabaran rabbiitimi fuudhee goojjoo isiidhaa porotokoola agartee fooqii kanaa balleessiti jedhee achii fuudhee garagalche yaa subhaanallah sababaa saniif rabbiin itti dallani duuba kanaafuu waan dalaganii fi waan hojjetan guutuu keessatti rabbi sodaachuu barbaachisa yaa obboleewwan yoo namni ati zollomte kun agartee du'aayii si kadhate rabbiin kam isiin kadhatte sanii quba qabaadhu ni awwaata sinii galee fooqin akka jirutti dhaabbataa bakka jiru agartee mataan gaggara gale waytima san agartee kaawwanni takkallee hin hafne fooqin guutuun halaakame laa hawla walaa quwwata illaa billah ka dandeettii akkanaa qabu eenyu rabbal aalamiina subhaanahu wa ta'aala kanaafuu warri nama zollomtan rabbii keessan sodaadha lubbuu teessaniifillee sodaadha namni ati zollomte kun irra hedduu zabana kana baniin aadam tumsa rabbirra barbaaduu dhiiseti namarra barbaadutti seene namni yoo miidhame gara mootii fiiguu gara poolisaa fiiguu gara na fiiguu seene malee osoo rabbiin akkay godhee sirraa achi qabuu baatee sitti as gara gale yaa rabbi naa argi jedhe halaakamtee quba qabaa inumaa rabbiin ummata dandameeyyuu ummata zabana kenna inni hir'inna agartee ka iimaana isaatiif jecha gara banii aadamitti iyya malee osoo rabbitti ka iyyu taate dubbiin laaftuu miti silaa halaakame baniin aadam duuba booddeen warra zaalimaa akkana duuba ka biraatiin sii dabala duuba gaafa tokko ra'aa rajulun rajulan maqtuu'ul yadi min alkatifi wahuwa yunaadii man ra'aanii falaa yadlimu ahadaa allahu akbar gaafa tokko gurbaan tokko osoo karaa deemu gurbaa tokko arge ka akkami ka harki isaa muramaadha harki gurbaa kanaa muramaadha harki isaa asitti citaadha gurbaa akkanaa kan arge gurbaan kanarra taa'ee maal jedha namni na arge naman zollomuu namni na arge naman zollomuu namni na arge naman zollomuu akkana jedha gurbaan man ra'aanii namni na arge falaa yadlimu ahadan nama tokkollee hin zollomuu jedha akkana jedhe iyya duuba gurbaan kadhammaan isaatuu maali akkana man ra'aanii falaa yadlimu ahadan jedha duuba namni na arge nama tokkollee hin zollomuu musiibaa isatti buutetuyyuu akkas isa haasoysiisa mee dhageeffadhaa dubbii ajaa'ibaati namni kun akkam ta'e harki isaa murame yaa subhaanallah namni kun nama tokko ka deemee qurxummii ala oollatee bahara keessaa baafatee qurxummii fudhatee kiisha keessa kaatee shaanxaa keessa qabatee ijoollee isaatii galuuniif deemutti dhufe nama qurxummii bahara keessaa baafatee akkasi fudhatee ijoollee isaa galeenii nyaachisuudhaaf deemuun
namni amma harki murame kun itti dhufee jennaan waan jedheen qurxummii kana naa kenni yaa abboo qurxummii kana siin kennu ijoollee tiyyaa fi qurxummii kana gurgureetiniin ijoollee tiyyaa wayiin bitee ijoollee tiyya waa afaan buusaa jiruu tiyyattanaa siin kennu kennini kennitaan kennu qabee fuudhee dhiitee irraa fuudhe humna qaba askara wayta fuudhee dhiitee irraa fuudhee inni kuteen kun dhaabbatee laale duuba yaa subhaanallah dhaabbatee laale waan godhuun qabu humna irra qabare humna irra qaba ka isarra humna qabu hin jiraa inni irraanfate immoo inni yeroo san rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ka samii keessa jiru ka nama mararra humna qabu ka cufarratti dandeettii qabu ni jiraa ni irraanfate inni yeroo san isa kana ni dandahaa callaa uf laale sinii galee isa kana ni dandahaa waan jedhu callaa laale immootuu kanarra humna qabu kana danda'u jiraa jechaa san inni gizee sanitti hin fakkarre yaa subhaanallah dandeettii isaa callaa laale dhageeffadha yeroo makana duuba waan jedheen yaa abboonaa ken jedhee kadhatee dadhabnaan ufirraa itti dhiisee gama rabbii isaa deebi'e rabbi kadhate allaahumma inna haadaa taqawwaa alayya biquwwatihi fa'arinii fiihi yaa rabbi inni kun humna qabaa humna qabu natti dalageeni argisiise yaa rabbi humna keen agarsiisi isaan keessatti akkana jedhe gabrichi agartee kaa qurxummiin irraa fudhatamte sun yaa rabbi inni humna isaan agarsiise yaa rabbi humna tante isaan keessan agarsiisi jedheen yaa rabbi humna tante isaan keessan agarsiisi jedheen gurbaan wayta achii qurxummii fudhatee gandaggale qubni isaa dhukkubee jennaan agartee kaa dhukkubni itti jabaatee hirriba malee bulee ganama asii ol ka'ee agartee gara xabiibaa qaceele gara doktora wayta dhaqu waan jedhaniin agartee qaata agartee hadhaan qaama kee qabate jedhaniin harka kee kana shanacha kanatti murru malee hadhaan agartee summiin si seenee jira summiin si tuqe chaansii biraan qabdu jedhaniin doktoroonni muraa jedhe hin muran wayta achii irraa bahan hin galee harkan sanillee hirriba malee bule itti deebi'ee ganama waytii doktorri laalu hin laalee waan jedheen agartee hadhaan bakka nu itti si murre kana bira dabree jira summiin duruu isi ga'e jedheen yaa subhaanallah jennaan duuba yoo asitti sirraa murre malee chaansii biraan qabdu jedhaniin muraa jedheen hin muran hin galee halkan sanillee hirriba malee bule yaa subhaanallah hirriba malee bule ganama itti deebi'e doktora itti deebinaan summiin kan kee qaata achi bira dabree ceekunsi ba'e jedhanii yoo asis sirraa murre malee achi irraa muran waytii kana namni agartee kaa gandaa ka itti yaa'u kun maalirraa si eegale wanni kun beeyta akkanumatti qurxummii tokko namticha tokko irraa agartee humnaan fudhadhee galeeni galgala nagumaan agartee kaa fuudhee isumaan mana galee yoo jedhe wanni kun na eegale akkanaa maarree dubbiin tantee dhibeen tantee agartee summii miti namticha sanit deebitee osoo du'aayii kadhattee naa dhiisi jetteeni irra sii goomti jedhaniin duuba silaa harki kan kee kun martin cituu jedhaniin wanni kadhaa mazluumaati kadhaa nama miidhameeti jedhaniin achii deemee namticha san barbaadee itti dhaqee luka isaati irratti kufee dhungate yaa abboo akka gaafa si miidheetii kunu akkana ta'eeti rabbii jedhii naa dhiisi jedhee itti kufe duuba waan naan jettee gizee sanatti du'aayin akka kadhattee jiraa jennaan akkana jedhee kadhadhee jedhe kunu yaa rabbi inni humna qabaa humna qabu natti garsiise yaa rabbi ati humna tante isaan keessan na garsiisi jedheeni jedhe laa hawla walaa quwwata illaa billah allahu qaadirun alaa kulli shay rabbiin ka waan cufarratti dandeettii qabu kaayaa obboleewwan kiyya eenyu jalaa bahuu danda'a inni gizee san rabbii san hin niyyanne ka dandeettii waan cufaa qabu san
dandeettii ufii nan keessa ni garsiisaa ni yanni dandeettii ufii callaa laale malee yaa gabricha kiyya yaa gabrittii tiyya gizee waa balleessuu deemtu giza lubbuun tantee agartee kaa waan hamtuu dalaguu si kaafte zulmii namaatitti si ergitu miidhaa namaatitti si ergitu yaadadhu waan kana duuba rabbii aalamaa ka dandeettii qabu an dandeettii qabaaf nama kana yoo miidhe kanarra dandeettii qabu jira kana miidhu jechaan irraanfatin duuba bifti ittiin gorfaman akka kana duuba akkasanitti harki isaa murame eeganaa kanarratti ba'een lallaba kuno man ra'aanii laa yadlimu ahadan namni na arge nama tokkollee hin zollomu jedha duuba namni na arge nama tokkollee hin zollomu akkana jedha isaa harki citaa kun karaa gubbaa ba'e waan zulmiin isa goote argee jechuu yaa subhaanallah dubbiin qurxummii tuni lama waan jedhan akkuma san gaafa tokko mootichi tokko jeeshii isaa agartee guuratee karaa deemutti osoo jiru nama tokko ka qurxummii al oolatee qurxummii isaa agartee guyyaa guutuu ganamarraa eegalee haga galgala qurxummii tana kunoo manxaaqqoo jedhanii haada asii itti gadhiisanii qabatan san asii itti gadhiise yoo inni ol deebisu haanni qullama akkana tahaa oolee galgala irratti qurxummii takka argatee san fudhatee agartee kiisha isaa keessa kaatee waa keessa kaayatee fuudhee agartee shaanxaa isaa san qabatee galachuuniif deemu ijoollee isaati waytima kana agartee mootichi kun karatti itti dhufe nama kana qabaa jedheeni qabanii maaliin deemta jedheen qurxummiin deema jedheen eessattiin deemta jennaan ijoolleen tiyya akka lafti bariitee waa afaaniin hin qabne guyyaa guutuu waan kana barbaadaa ooleetii galgala irratti akkattii tana rabbi naa hire isii tanaan ijoollee tiyya agartee waa afaan buusuu barbaada jedheen gale qabaa irraa fuudha qaallichi ni boo'ee itti warwaate mootichi agartee ka ana malee namni hin jiru ka jedhe subhaanallah walaa agartee kun miidhame ijoolleen dhumte inni du'ee dantaa isaatii miti ta isaa callaa wanni inni argu cufti namaatu agartee gabarran kiyyaa na jala buluu qabaa malee inni waan biraa agartee dantaa irran kenne duuba ka inni gabrichaafittu jiraa inni hin herreyne duuba yaa subhaanallah tun qissaa lammataa isinii himu jira tuni mooticharra argamte ta duraa sun shurxaawiit irratti argamte poolisa irratti haala kanaan duuba deemee qurxummii kana fudhatee wayta inni mana galee dhibame kunillee eessa dhibama akkuma namticha kaanii harkuma isaattu qabame dura quba qabame jedhan kana qubni isaa ganama waytii agartee ka inni doktoratti dhaquu doktortichi qurxummiin ati deemtuun sun summii qabdii summiin isii duruu harka si seene jedhee qubni kee kun muramuu qaba jedhaniin yaa subhaanallah quba isaa irraa muran eega sanillee hirriban arganne dhibeen isaa dhibe mataate ganama doktora deebi'eetii qurxummiin agartee kaasilaa aslitti summii wayiituu waan qabdu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti dallane waan fedhe rabbiin sitti kaasa qaama keessa yeroo makana amma agartee quba isaa irraa muranii borumtaallee halkan kana guutuu dhibamaa bulee itti deebi'e wayita itti deebi'e agartee harka isaa shanachatti yoo muramte malee quba kan kee harka kee guutuu qaata hadhaa waliin ga'e jedhanii kanallee irraa muranii wayita achii agartee galee ammallee halkan kanallee dhibamaa bule homa takka agartee rahaan argine waan dhibeen itti deemu malee ganama yoo doktora deebi'u doktorri ammallee agartee asitti irraa mure hadhaan ol kute jedhanii ni gara ciqileedha wayita bifa kanaan agartee hadhaan waliin gahe yaa subhaanallah amma ganamallee borumtaa doktora deebi'e doktorri waan jedheen hagana ol yaaliin qabdu jedheen hin yaalamtu ati amma yaalii kan kee an beekuu hin dandeenye jedheen hadhaan kee uluma deema mootii beekisanu mootiin mootota hin mootuu kaaka kana maraafuu mootitu jira hin beeytan kana allah subhaanahu wa ta'ala waytima kana harki isaa irraa murame amma ummata warra paarlamaanaa walitti qabee mari'achiise namni tokko warra kana keessaa waan jedheen
dhibeen kan kee kun dhibee hin seewu kadhaa warra miidhameettu sitti qeebalame yaa nama miite yaadadhu jedheen. Namni inni miidhe kumaatama eessaa yaadatanii namni mootiin namni inni miidhe kumaatama sila eenyuma yaadadhaa jedhe nama miidhe alif jennaan tokko lama miin inni aga mootummaa gubbarra ol ba'e kaani du'a murteesse kaani jiruu murteesse kaani hidhaa murteesse kaan maal godhe kam yaadata kama yaadatuun beeku duuba kama yaadatuun beeku garuu haa ta'u namni homa dhiyoo keessaa yaadata guyyaan inni irraa dhibeen eegalte gaafuma qurxummii san namarraa fudhatee galateen gaafuma qurxummii san fudhatee galatee akkachi nama tokko agartee qurxummii akkanatti kan inni ijoollee xiyyaaf deeman jedhu irraa fuudhe yoo san taate illee beeku jedhe mee nama sanitti dhaqeedhaniin duuba maal itti dhaqaa miiree inni mootiidhaa qabanii namticha barbaadanii bakka inni jiru fuudhanii fidanii jennaan namtichi na beeytee jedheen mootichi ani ka gaafa qurxummii achitti sirraa fuudheeti qaraa ka namtichi ni beekaa mootii maaltu wallaalami gaafa san waan jette qabdaa jedheen ati agartee waan rabbiin jetteen har'a kadhatte qabdaa jennaan jedheen waan ajaa'ibaa jedheemi jedheen duuba ajaa'iba duuba ajaa'iba maal jettee jedhee gaafannaan waan jedheen rafa'atu yadii ila samaa waytimatin irraa fudhattee agartee ka dubbii tiyya dhaga'uu diddee kutteen harka kiyya gara samiitti ol fuudhee jedhe kaa nama itti iyyatan qabaa mire namuu nama itti waa himatu qabaa bar inni ka himannaa isaa gara banii aadamin deebifneetii gara agartii allaha ol deebise harka kiyya ol fuudhee jedhe gara samiidha waan jedhe yaa man laa takfal walaa tanaam yaa raafi assamaa yaa baasit al-ardi ala almaa allaahumma innahu akaza samaka harka kiyya ol fuudhetti agartee gara samiidha waan jedhe yaa agartee ka ol fuudhaa samiidha ka samii akkanatti nu gubbatti diriirse yaa bal'isaa dachiidha ka dachii akkanatti diriirse inni kun agartee kaan irratti jajjabaateeti humna isaan irratti mul'ifateeti samakiin harkaa fudhateeya akkana jedheen jedhe fa'arinii fiihi ajaa'iba qudratika yaa rabbi nagarsiisi isaan keessatti dandeettii kan kee qudraa kee yaa rabbi nagarsiisi namticha akka kana na godhee humna natti fayyadamee ilmaan tiyya beela bulchee dandeettii qaba jedhee dandeettii isaan agarsiise kana dandeettii itti nagarsiisi jedheen duuba wattaqii da'wata almadluum فإنه ليس بينها وبين الله حجاب akkana jedhee nabiin alayhi salaatu wassalaam kadhaa nama agartee miidhamee sodaadhu jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam jidduu kadhaa saniitii fi jidduu rabbiitti subhaanahu wa ta'aalaa qeebalamiinsa malee girdoon takka illee hin jirtu jedhe wayta inni hagana jedhe san rabbi qeebaleedha subhaanahu wa ta'aalaa nagarsiisi jedheen bar ajjeesuun laafaadha bara nama ajjeesuun laafa qudraa akkanaa rabbiin nama agarsiisutu jabaadha yaa obboleewwan kiyya irra hedduu agartee warri du'aayii kadhatan namarratti warri saalihitoota ajjeesii nama saniin kadhatan qudraa kan kee keessatti nu garsiisi gaafa du'eeyyuu agartee ka rabbii walgahe maal arga inuma argaa achitti illee haa ta'u immootu ka namni argu kana irraa fedhan duuba akka namni illee gorsa irraa fudhatuuf jecha warri achi duuba nuhuu gorsa irraa fudhachuu jirraami gorsa jedhanii kun har'a waan mul'atu waan isarra dalagamee barreessanii kitaaba keessan nu dhiyeessanii akka nuti gorsa irraa fudhan yoo ajjeesi jedhee inni du'e gorsa maal irraa fudhanna sinii galee invaayit illee wal godha obboleewwan duuba haala kanaan du'aayii itti kadhatan du'aayiin itti kadhatan ni qeebalamte duuba jechi nabii kennaa salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi piraaktisaan akkatti mul'ate gochaan akkatti mul'ate wani nabiin rabbii jechaan nu hime gochaan akkatti mul'ate kunu kadhaa nama agartee kaasirratti kadhaa nama miidhamee sodaadhaa jedhe nabiin hin qeebalamtii jedhe agartee shakkiin tokko hin jiru girdoon takka hin jirtuu jedhe ka agartee gaarraddu rabbi irraa isa deebiftu
rabbi irraa kadhaasan deebiftu in qeebalamtii jedhe akkasumatti qeebalamte kun meeqa arguu jirra kana isinii haasawu ta'a dhageettanii duuba namtichi mootichaa wayta inni dubbii kana hime agartee gurbaa achii fidanii haala kanaan gurbaan agartee kaawwaytiisan akkana jedhee sikkadhee jedhe rafa'atu yadii ila samaa faqultu yaa raafi'a assamaa yaa baasita al-ardi alalmaa yaa ka samii ol fuudhe ka dachii agartee ka bishaan gubbarra ol fuudhe hoo yaa rabbi inni narratti dandeettii isaa mul'ifatee dandeettii tantee quduraa kan kee ajaa'iba kan kee isaan keessa nagarsiisi jedhe garsiise ka rabbi har'a isa xiqqeessuu deema kunoo rabbi isa xiqqeesse kaleessa harka qabaa kunoo har'a harka hin qabu kaleessa quba qabaa kunoo har'a quba hin qabu sinii gale kaleessa fayyaa qabaa kunoo har'a fayyaa hin qabu waan rabbi isaan keessa dalage agartanii akka kanatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala agarsiisa quduraa isaa akka kanatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaa agarsiisa kanaafuu rabbi haa sodaannu yaa obboleewwan akiraadha gizee nama zollomuu deemtu kophaa jiraa namni nan arguun jedhin rabbis si argaa subhaanahu wa ta'ala dandeettii qaba akka fedhe godhuu dandahan jedhin ka dandeettii sirra qabu jiraa kunoo allah haasun dhageettanii yaa obboleewwan dhiiraa dubartii rabbi sodaadha rabbi sodaachuu barbaachisa humna ufii abdatanii shabaabummaan har'aatun sin dagin yoo dhiira taate dhiirummaan tun sin dagin yeroon agartee ka wanni kun martuu namarraa deemu ni dhufa rabbiin subhaanahu wa ta'ala sirraa oofa dandeettii ufii rabbiin sin keessatti mul'isa akkana jedhe duuba takketti isinii dabalee isinirraa dhaaba insha allahu ta'ala akkuma san gaafa tokko warri agartee moototaa kun yeroo hedduu nama miidhuu kana heddummaatan nama miidhuu kana heddummaatan gaafa tokko hintalli takka cubbuu wayii dalaydee jennaan mootichi agartee isii san fidaa jedhee fidanii intala naamusa qabdu ta kabajaa qabdu aalama kana fuunduratti huccuu irraa baasaa jedhe mee laala namni gariin agartanii kaawwanni amriin inni namatti qabatu amrii addaati mee maal godhan huccuu aalama kana duratti irraa baasuun yaa obboleewwan rabbii wasattaraa jedhe aalama kana duratti huccuu irraa baasaa jedhe duuba hin warwaatte ittaqillaaha yaa abdallaa rabbii kan kee sodaadhu yaa gabricha rabbii na dhiisi jettee kadhattee warwaattee ija ummataa kana fuunduratti huccuu narraan baasinaa jettee waraana isaa itti ajajee aalama bahee akkanat taa'u kana keessatti waan jetteen duuba agartee kaalakki narraan baasinaa jettee warwaatte duuba en dhaga'uu dide namtichi baasaa irraa jedhe agartee huccuu kana huccuu irraa baasaa jedhe isii tan osuma akkanatti aalamni guutuun kun argu ittaqillaaha mil'atuu dide gama isii hin warwaatte duuba wahuwa ya'muru bijarrihaa inni agartee inuma ajaja huccuu irraa baasuu keessatti malee waan biraatittiin ajaju falammaa ya'isat min nafsihaa رفعت رأسها إلى السماء ثم قالت قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون آيات ربي أغرتك أرات سورة زمري يا سبحان الله انت اللي بيتو وان جت أغرتك ويتمسي يا ربي يا أوما سمووني يا أوما دچيدا يا بيكا وان مرة فقاتي yaa beekaa waan dhihoo jiru ka waan fagoo jirullee ima argu biruma jiru ka waan kaluu jirullee biruma jiru ka fagootiif ka kaluullee isa biratti sawaa'a waluma qixa ka humuu irraan fagaanne san kadhatte duuba situu murteessa jidduu gabarraniititti waan isaan keessa wal dhabaniin keessatti yaa rabbi murteessinuun keessatti jettee gaheeti qaataa kadhaa dide gabrichi na dhagahutti hin jiru allaahumma in kaana haadha arrajulu yadlimunii fakudhu فوقع الرجل في نفس اللحظة على ظهره ميتا
allahu akbar wayitti masan akkana jettee aayata kana qaraatee yaa rabbi yoo gabrichi kun na zollomaa jiraate mootichi kun yaa rabbi ati hin agartaa uma kana isa fudhu jetteen daara addunyaa irraa isa fokkisi jetteen gubbaa dachiitirraa keessatti deebisi jetteen rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa kana gubbarraa dachii gubbaa tanarraa garaa dachiitti gad deebisi jetteen yoo isiin hagana jette rabbiin subhaanahu wa ta'ala wayitti masan qaallicha amrii isitti baasee ummata itti ajajii akkay godhu ija ummataa fuulduratti rabbiin wayitti masan lafa dhahee agartee garaa isaa ol deebisee rabbiin ajjeesee ummata agarsiise fuulduree aalamaatitti jechuudha isa fuudhanii gara qabriitittiin kutanii isiin ol dhaabbatteetti agartee gara mana isii kutte akkana dalaga rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa obboleewwan rabbii akkana dalagu kanatti warwaatte rabbii dandeettii qabu ka waan jabaate mara namarraa deebisutti dandeettii qabu isa kadhatte naman kadhanne ummata narraa kadhaan jenneen narraa dhoorgaa hin jenne hin kadhanne warra maddii tokkollee isallee yeroo kadhattu rabbii jedhiinan dhiisi jettee malee waan biraatiin isan kadhanne waan biraa ittiin mayne ittaqillaaha yaa abdallaa kadhattee rabbi sodaadhu jetteen dhagahuu dide ka maaliif jennaan ittiin mul'anne yeroo san isa rabbuma kanaayyuu agartee inni wayirran kenne yeroo saniin keessatti rabbuma kanaa rabbuma jechaa dhagahe malee hujiin rabbii kun hin galleef dandeettii qabaan kun hin galleef duuba in garsiise rabbiin subhaanahu wa ta'ala sinii galee akkasitti duuba obboleewwan kiyya osoo namni laalee argu yeroo sanirraa agartee kaa garaa dachii keessa gad deebi'e dachirraa fokkatee dachirraa dhokate waan qabritti inni itti jiru san rabbii aalama beeka kanaafuu yaa nama miituho yaa obboleessa obboleettii miitu yaa obboleettii obboleessa miitu yaa warra wal miidhu rabbii keessan sodaadha dubbinta akkana isin eeggata fokkinna keessan ka addunyaati fokkinna keessan ka aakiraati badii ati dalaydu irratti rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra sii dabruun har'allee badii dalaydee rabbi si qabuu dhabuun borillee badii dalaydee nama zollomtee rabbi si qabuu dhabuun sin dagin waan san sirraa jaalate sitti hin fakkaatin waan badii san rabbiin arguu dhabe sitti hin fakkaatin zulmii ati itti jirtu san waan rabbi arguu dhabe sitti hin fakkaatin rabbiin tola sitti oolee tawbaa sirra barbaadu jira namni kun hin deebi'amoo ittuma fufaas ilaaluu jira malee bareeda jirtaa itti deemi dheengaddaa san dalagee san irratti wamaan hangoone tanarratti waan godhaa jettee ittiin fufin uf dhaqqabi daddafi bifa saniin agartee ka rabbii walitti dhihaatan subhaanallah daddafi uf dhaqqabi osoo yeroon agartee sitti dhuftee agartee hin alaakamne jecha yaa obboleewwan akiraadha yaa subhaanallah duuba yeroon nu jalaa gabaabbattee jirti silaa agartanii mata dureen kun immoo hin dhumanne insha allahu ta'aalaa yoo rabbiin alamaa fedhe yeroma biraa walit deebina jabaadha isiniin jedhaa karaa rabbii keessatti hirmaannaan keessan jabaa haa ta'u insha allah namni gariin asirratti telefoona kiyya gaafachuu jira duratti telefoona kiyyallee warri qabdan asirra waliif ol darba namni gaafii qabdan gaafachuu dandeettan insha allahu ta'ala rakkoon hin jiru warra agartanii milkiidha rabbiin nu haa godhuuti waan agartanii dubbanne kana rabbiin miizaana hasanaataa irra nu haa kaa'u warra waan kanaan ammallee gorsa irraa fudhatee milkaahurraa rabbiin nu haa godhu duuba isinii galee warra milkaahuu rabbiin nu haa godhu warra gorfamee irraa fayyadamu rabbiin nu haa godhu akkasiitii jajjabaadhaa isiniin jedhaa jazaakumullahu khayran baarakallaahu fiikum jajjabaadhaa rabbii keessanillee kadhadhaa zulmii keessa warri duraan turtan eenyunuu naman zullumiin ka agartee zulmii hin qabne hin jiru tawbaa deebi'aa gama rabbii ariifadhaa isinii galee gama rabbii keessanii ariifadhaa tawbaa gama rabbii deebi'aatii rabbii keessan kadhadhaa insha allahu ta'ala akkanan isiniin jedhaa jazaakumullahu khayran baarakallahu fiikum galatoomaa darsii kenna ammaaf asumatti dhaabna salaanni duuban dhufee jira yoo rabbiin fedhe insha allah boodatti deebi'uun kennani mala agasii nagahan nu turaa isiniin jedha duuba